Booranaaf garriin ag nu garre ag nu dhalanne walumaati, ammoo nulleen eegi guddannellee am waraanii kaam isiin gadiin deemuu jirtu, waraani dhara kasiin ijoollee dubraa fixxu kunin ka dhiyeen kana kunin abba eegi nuuf barannee wanneen waraana ama gaafa mootummaa duri Wayyaanee kaan isiin akkana waraana shiraa oofaa turte kaan malee am kunin waraana bifa haaraa wannechuu jirti. Dhaadannoo kijibaallee dhaadachuu jirti. Wanni isiin amma tiiktookii tanirra qilleensanirra fa dubbattu gaaf goofaaf layeelle aane sirra fudhanne, aane keessa si baamne, har'a borborii fi dhaasille keessa isan baamna, dhiira maani jette dhaadannoof waan kijiba qara warri war kijib barate akkaan guddoo qilleensa irra deemuu jirti. Waan kan irratti nama jaars Boorana hawaan seenaa waraan waan ammaan dur dabre seena Booranaa fi waraan Booranaaf garrii kan keessatti nam seena kan beeku Aab Guyyoo Dooyyoo Beree waliin jira. Nama Booranaa dhukkubu, nama dhukkubi Booranaa guddoo qabu, namoonni Booranaa kun itti dhaga'amtu. Waan kan irratti gaafachuu fedhu waan seenaa waraan Booranaaf garrii kana kijibisii kana akka inni dhugan ta'in natti hima, dhageeffadha. Anam ta kijibaalle itti hin daru. Booraan karaa ba'an cufa Waaqi naga nu guutinna. Nama waan keenni irra nu gam malee nu waan biyya irra namatti hin gamnu. Lafti abbaaniiti, eeli abbaaniiti, niiti abbaan ufii fufuudha. Nami ammoo hojja niitii fi dhiibuu mirgaan nami game akkanum taa'ee hin laalu. Ammoo gochaan qara gise cufayyuu nami waan hamtu hojjata, nami waan hamtu barbaadu, haadu ati waliin dhuddu, haadu ati waliin nyaattu, harki si nyaatu. Booranaaniti garrii malee wanni ani irra jechallee dheedhi hin jiru. An Guyyo Dooyyo Beree ka Beree Nuura dhalaaf dhalchirralleetti jechi hin dheedhu. Namuunu goofte onte hin jedhu, nami goofte onte nuun jedhu, ka ilme teenni nyaate garri malee gochi dhibiini artii artii dhibiini keessa hin jirtu. Ka nami dhibiilleen ka beekirraa baratuuti. Gochaan isiin ilmaan Boorana Borboritti isiinini ilmaan haadha dhale abbaa dhale lafe beekani dhale, lafee haadhatiif lafeen abbaalleen laf dhiira tokkochi quba ta madaa duubatiin dawat keessa hin jirtu, ta mada dura malee. Taan Geedoo Waariyoo Diida dhale, sanyiin isaanii takka mada duubatiin hin doon. Taan Kanu Bulee Kemeedee dhale, ta sanyiin warra takka mada duubatiin hin doon, warri hin beekuu malee. Taan Adii Waariyoo Baajolee dhale, takka warri haadha abbaalleeni mada dura malee mada duubatiin takka hin doon. Takka reeffi warra mogga ciis malee, mogga ciis malee qoti hin ciimne, isiin hin beektuu malee. Ilmee ilmee geedalloon ijjeefne, ilme ilme nyeenca sareen isii ijjeefte. Sareen yoo olla nyeenca seente dudduuba waan taatin beetti. Tan nami hin beenne hin jiru. Halooni dhiirmiya qabd barbaadde malee intal dubra gamme seenaa ka Boorana ka Oromoo hin balleessitu. Hin barbaaddu. In hin guunne. Ijoolleen sunleen ijoollee dhiiratiin waliin jirti. Ijoollee dhiira sunu ufi sodaatti hin beennaa. Tanaaf ilme dubra gamme nyaatte. Gamme isiin nyaatte ammoo madditi borboriilleen ka gamme nyaatellee ha nyaattu hin deetu. Nageelleef borbor hangafa. Hangafirra nuggamti. Maandhan hangafa gamti. Takka lubbuun bulleedha Booranii. Tatanaallee karaa Waaqallee karaa kanallee iyya sii dabarsa. Karaa kaalleetti iyyaffaan si jira. Ijoollee haadha dhaltellee hin beeka, abba dhalellee hin beeka. Taan Qabballee Adii Waariyoo dhale. Dubri Jaarsoo Taaroo Beerree, warri Beerree Taffii namni hin beekne hin jiru. Taani Adii Bulee Kemeedee dhale, dubri Godaana Xinnicha ilmaan Kormboortichaati. Hin beektuu malee isiini taani haadha maqaa hin beeku. Abbaan Geedoo Waariyooti. Intalum warri Jiddaa dhale. Tan lafee Booranaati namni hin beekne hin jiru. Baqattee Waaq hin seentu, qotattee laf hin seentu. Halkanillee yoo raftu man kiyyi kee hin rafin jedhi, man kan kee sagaleellee sooratta, ati qaraa sagaleellee waan irraa hafti hin qabdu. Booran arrabsita, waan Booranaan arrabsiti hin qabdu. Isilaa galte ilme ilme sareen te ilme nyaatte hin duladhettu. Wanni ati dulatti hin jirtan si beeka seena tokko tokkoon. Sattawwa du'ee ciisu, hashamee Boorani bira yaa'e, fooni Soomitti banan jette ata namni 18 ariddiin na bira nyaatte sin odeeffadhani. Ilboruu guddadhe malee hangar dhibiitti hin guddanne nan beektu. Irdeebi'a lafti ati tiyyettu teennan dura keenna. Ariyeluutin jal sii qaba ag hoobadi maddoon isii ag hoobadi girribbayeel waya nyaatu funqooftuuf dukkanooftuuf hojiyaan akka ejjitutti konfiini warji ajeej karrayyuu geedoo waariyoo kasanii sareen teessan ilme isii isa nyaattu sun warra mada duubatiin duuni nyeencala nyaatee abbarra keeyyatu tokko tokkoon tayyaayyuu keessaa imanin yoo armasiin dabru wanni ani guddoo kee dheeradhin jirtu waan beekime atiin amma tana dhaasiif borbor fudhadhe guyyaa maqa dhooftee gad dhuftu ballaalle haqawwe tokko harkan qabu ha korbeessa sodda sora waaqo busee qaluu jiran ka booranii tokkochi qubaa qawwee harkan qabno dayaatoon itti dhufte bisaanoo dayaatoo haariddi dhiisi hin dhunne baqa kan kee gaafasii hagamma albaatiin hin gon saan xaata labbuuf tagar dharimmee kooban dhaachu jira. Booranii takki jechi lufaatu hin jenne atiin hin beektuu malee ani hin beeka itti maxaqooni natti guyyaa nadhichi ballaalle akkas guyyaa borbor dhuftee saphanya canaa nam 30 dheettee haati raachi bonayyaatiif kanuu boruu godaanaa callaa keessa si baas hin beekta tokko tokkoon. Gaaldooyyoo hafuuratii fi loon ilmaan halkanoo guyyoo iddii badii siggalee loon badii siggal sunini sareen qara waan badii itti gala of keessa nyaatta malee takka duultee waan kennin hin boojine guyyaa cuf hin boojjettee deemtan tokko tokkoon hin beeka. Lammaffaa guyyaa dhawaa muusitu qaa nyaannette dhufte agar dhala feelee teessanii cufayyuu teette ijoolleen jaldeessa gaaratiin oobduu irraati. Guyyaa adichi war boruu dachoon odeeffanne keessa ija qaraabbu nuuratti ofirra san dhowwee san duul tokko reebne san dhaqqabne saanta keessa baatanii waan dhuftaniin keessa baatanii haxaaxessaan rarra'uu jirtan bokkuun xaaxessaan rarraattanii annan maxaqooni jechallee waan isanirra sodaadhullee hin qabu kan jirrellee isanitti hin dar tokko tokkoon. Guyyaa mooyyalee tokko tokkoon akka hin beektan waan isan taatan hin fudhannettan hin fudhacha lakkisi agammaallee saree hudduu madaa keeyya. Isan tun warrabse isan arrabse isan tun bu'eef isan tun wanni ani irra sodaadhulleen tokkochi qubaalleen hin jirtu tacariyeelu akkas arma borbor fudhannettanii dhuftanii eegee miishoo abbaa kiyya daanduuf qofoolee dooyyoo beree nuura nam 100 fudhatee isan tuufi quraan isan teegee aane dhiirjirtu qabee harkattiin duuli ilmaan war borbor dhiirjirtu qabee war weebaa jaldees xache duuba fadarate dhiir qabee galeeni danna boofee galeeni agardha ilmeen isaanii nyaattee dugdee booranii mise midhaagaan hin beektanii malee tokko tokkoon akka akkan isan tima yoo la'eerraan isan deebi'ee moggaatii isan gama maliyyichi kaboruu goollicha halkan maliyyuu. Abbayyi raayyaa haxache galm toreeti. Anin beeka hin odeeffadhu. Dambi saqo maxxaarri konfiin isa shaniini karrayyuu ajeeji abbaan gochi atiin ettu warruma atiin sareen ilmaan isa nyaattu haata gartu suni hauqa taadhiiti. Eelii qaalluun keen atiin beektu malee lum keen karrayyuu karrayyuu beerre dambi jilo biliitiif dambi saqo dambeefnoon yoo eeli sun qottee baafatte al tokko qottee baafatte karaa jimaani karaa jaarran tochedhani ollaatiin sareen tantee nam keessa nyaa jaarraa booree abba jilo jaarraa yoo hin beene jilo jaarraa qarallee warrumsani dhamaqamman isaatiin guddattanii olla san keessan ka sareen keessa nyaattu sun. Olla keessan ka sareen keessa nyaattu wanni ani odeeffadhu hin jiru daandu qofa oole. Daandu haa war goollichi daanduti. Karrayyuu namni hin beekne hin jiru tokkochi wanni war jiddaati namni hin beekne hin jiru. Mee yoo beekte natti himi. Yoo goofattiin si deebi'e baroo arusi haa soraadii guyyoo biireeti. Yaayya noonitu kuno warra facisaarati ati hin beektuu malee. Kijibaan waan abba qaba abba tolfattu waan dhuraa abba qabu. Ameessi abba qabu ameessi namaan ta'u ameessi ofiitti ameessi namaa ta'a malee. Hin kijibin booranaan hin dandeettu. Safartichi karrayyuu sibu. Ati hin beektuu malee war goodda duuba. Alakee gooddoo duuban beetta sun cufarri sanaanan horii isaatiin guddattani. Wanni isa maddoon iraaba tiyyan dhuraa konfiin haahu kiyyaati tanuura galgalooti ankadooyyoo beree nuurati. Nami mana abbaa qabraaf saree hudduu madaati akka mana abbaa qabraaf tuuttaa'i. Nami oobruu abbaa qabdi seene attuu keessa qabanii akkattuu qabanii taa'ee gad. Aadaa galcha, dhugaa galcha, ufumaan galcha. Akka kan kana ilmaan dubraa seenan tal Oromoo ta Boorana nyaanne hin galfanne hin jennu, akka nageelli itti galte cufti galti. Anaga qalimo maxxaarri hin beeka. Warra boruu adiiti sitti hin beekne malee an sun dhiisi. Asamtee beedee ta dhaddachariyyaa taalloo duula akka intal dubraatiif mucaan kiyya sagalee isii sooratin beek sulleeni warra abbaa qabkeette namni warra abbaa qabkeette abbaan ishimin ta abbaan ishima dhowwu keessa ba'a. Booran hin arrabsin, waan arrabsu saniin hin qabu, namni waan arraba qabu isanii. Taan lammeesson lafu Boorana findheen intal Boorana findheen seena intal Boorana qofaan seena Oromoo balleesse. Abbaan gadaa abba Boorana, mangistiin abba Boorana. Soomaliitti lafa Oromoo keessa nu dhiibee in fudhata. Akka waraana daangatti taa'ee fudhachuu jira. Akka waraan namti kobarra wal dhabe akka ilaalle, akka abbootiin teennallee nu wal ejjattee laalte waan kana wanni kun dhukkubsite furmaatu nuu kennitu. Horii keen tiffannu, obruu seen qotan, misoom keen hojjan. Misi misoomi isiin hojjattu lubbu nama, misoomi isiin hojjattu waan nama kasaamtu. Lafa Oromoo kuta shaniitti kuta afurii in fudhata taa'ee sanyii ilme Oromoo ta seenaa intal dubra fixe fuul qalee gadhiisu jira. Kanaafuu abbaan beekin beekaa in qaabsisa, abbaan hin beennelleen tanirra baradhaa. Ammoo Booranii aadaa waan cufa qaba, kormin qaba, korbeessin qaba. Bifa adda addaatiin Booranii hojja qarrafellee keessuma war borboriiti kan jedhuun korbeessi wayyituun jira, kormii baason jira, kaan kee jiru jira, kaan tokko kaan bir dabru. Waraani guyyaa woni diid kiyyaa ka kormaa sora kuntoma qalle galle kabarsiisi nur bul nuuraf haat nami cufti raf dhufte bultiin nu haate baq isii agardhaa akkum kaani albaatiin hin gon tokko tokkoon kijibii isii nami hin beekne sodaachifte malee nuu beeku nuttu iyyuu hin qabattu. Akka tanaadhee yaadaan duubatti nami hin deebin, akka tanaadhee onneen nami duubatti hin deebin. Waayilii keenni waaqa, waayilii keen marrabi isaanii coqorsa. Akkasi Booranii jechi kallee irraa waan sodaadhullee waan irra naasuu qabullee hin qabu. Fincaan sodaanatti hin ejjan. An abbaan kiyya dooyyoo bere nuura abbaa kiyya dhalchi lamatti itti ejji, kaan dhalchi sibuu geedoo saar duubadhale, kaan bere nuura galgalooti biyya biyyeen hin beetti nyaapha Booranii. Aartiyya haatii isii lama akkoon abbo dubri jaarraa ala kee dhaddachaati war gubeessa war wanta itti fannifatan irra fincaan sodaanatti hin ejjani jechi kanan hin sodaadhu. Akkoonaayyoo dhalte haatoo ala kee guyyoo jaatanii boru siibbaati. Akkoon aayyoo guddifatte dubra taareeroo diidi jaatanii boruu siibbaati. Iltii boruu warraan olee jiti. Ammumtallee mooyyale aanan mooyyaleeti faana dirree jidduu lamaani cuftii isaanii sanyii filatama warraa fincaan isa beessin bitatani cuftii isaa warri boru siibbaa akka ejjutti waan irra sodaadhin qabu jecha jedhe dabarse. Maqaan kiyya Guyyo Dooyyo ka Dooyyo bere nuurati. Yoo qar hin beennellee dhagaa mucaan Booranaa intalti Booranaa nami raftan lafkaa keessuma wanni isan laf keettanii fistaalii caatii lafkaa dhudhuqqisa farsoo lafkaa abbaan harka qabda nagan jedh aganuma. Booran waan waan arrabsanii nu hin qabu, hin arrabsu. Horaa bulaa deebanaa, rabbi jechi kennu nuu dhagayinna. Ayyee aab Guyyoo, duuba akka malee galatoomi. Wanni waan guddoo akka malee dansaa kaaftee ani waan hin beekne hedduu hedduu baradhee haasaa kan sun keessatti. Amma seenaan Boorana, Boorani seenaa qaba. Seenaan Boorana kitaaba irratti guddoo amnuun barannu kun kitaabirra waa dubbifna, kitaabirra guddoon argani. Seenaan Boorana mata jaarsi Booranaa kee jira. Jaarsi Boorana kitaaba mataa wanni beekumsi mataa isaa kee jiru kitaaba afur shanillee caala. Waan kan irratti wanni haasaa sunirra wanni dabaltee jiraatti laftana lafa Booranii lafa dhiigaaf lafa isaatiin abbootiin teen kabajaa turte, dhiigaaf lafa isaatiin daangaa eegachaa turte. Namni akka Aftaraarii Alahee Guyyoo Xuyyee faan arma miilaan wanni fardaan arma Addis Ababa yaate Haile Sillaasee haga Haile Sillaasee yaate akka amma kana wanni deemanii yookaan qoonqoo wal dhaqqabsiisuufillee karaan salphaan hin jirrellee akkasiin laftan eegsisaa turte. Duuba wanni garrii kunin nullee nag beennullee hin qabna laftana wayi keessatti gufate malee lafamma taamisiin kijibdee hin fudhanne dhiirti hojja achi gabbaafatte gaafa haallee goofa teenne tanillee fudhanne keessa san baafanne tanallee keessa san baafannee ettuni wanni kunin isiin Booranum dabsatte moo akkamiin laftan fudhachuu dandeette? Booranum dabsatte moo irree dhibii irree gar mootummaa itti argatte moo mootummaan gaafas jirulleen Booranaa Booranii jaatanii Shaallaq jaatanii jaalata Shaallaq jaatanii aliisii warbaa bar dargii hojjate Booranii mootummaan duri sun tanumaa Booranii dargiidha guddoon fedhu. War kana warri kun akkamiin laftan fudhachuu danda'ee jedhuu fi wanni irratti dabaltullee yoo jiraate asumaan irratti nuu dabalu. Wanni ani irratti dabalulleen dhibiin diqqayyo tokko warra ilmaan sareen isii nyaattu sun muca dhiiraa rooba diqqa waaqoo sulleen akkasum warri haadha abbaalleen warra mada duubatiin duuniti akkasum ilme nyeenca nyaatti tokkochi kan jala dedhe. Jechisiitti akka udaanii ajaa malee keenna udaanii hin ajaa'u. Akka udaanii ajaa'ee alii hojjee kaan beeku ijjeen sun dhaddachi babal'aa qayeteenna akka warri qarayyuu dhiphuu kee guddate dhuftee aanan loon keenna aanan biriitii boortee kasorooratiin qabeen qabdi sullee lukkuulleen abbaa qabeenna aayyoon irra jijjiiratte agarra lukkuun sun alagaala fakkaatti. Akka isiin jaartin sun miilbitaa chokkolti akka isiin qarumayyuu haatii warra cuftinu dhamaqamman kennan guddatte anin beeku an kijibaan tolfatte lakkisi hin odeeffadhu. Alii hojjee borbori sanirra fudhadhedhe boriyyaa ta'e jibbiin Boorana na jooftedhe boriyyaa ta'e ilmaan warra borbor kanam dhibii ittiin darin. Gad dhufee dhiirti fuul kee dhumnaan aliyoo raaroo. Raaroon ala gaala taate gam lamaaniin hin elmatan jettee ilmaan Boorana mucaan adii meegga. Rasaas tokkochaan qabbaneesse namni hin beekne hin jiru. Raaroo sun ammoo Booranii taa'ee aanan isii akka aanan gaala soomalaatti akka aanan loon adii funnaan diimotiif boor jilba fuula dhuguu jira. Hin beektu wanni isiin hin beekne hin jirtu. Kan beekti teettee aja dubbachuu jirti. Isiillee Booranaan hin ajaa'atti. Booranii lafeen ajeennatuyyuu dhibiin keessa hin jirtu. Ammoo saphanya calaa dhuftee dhiirin dheetti faan dhiirarra ejjachuu dadhabdee dhuftee eelee hudduu itti galte. Booranii namni haaloo eelee makiina lamaaniin harkumaarra gale. Haaloo gamme sadeenii baasuu hin dadhabne ilmaan warra borborii. Hin dadhabdanii an jechaan itti dar kanuma horiin isiin muca Boorana intal Boorana horiin isiin keessaa gamme sadeen fixxe looni. Kan dhura keessanii nyaattanii hin dhugine saniin hin jedhu. Aguwanni sun wan ta'in aanan loon gammeen keessa raatte akka nama mata rarraga qabuutti lagu lagat mataa rarragga farsa qabu elema loonii hin qoteeffataa qoteeffadhu yaa jedhe dabre waan jechirra sodaadhullee aganuma agi beekaa dha'ee agi hin beekne ittiin daruu yoo jechi sun kijibaatiif ta'an kan jiru dhalaa kurmaanin beekaa kan beennelleen dhalataan kabarruu harka qabuuf kasamuu qabulleen itti darateetiin akka hin ramne akka waan kan beeka inni kun dhukkubsi ana gan jedha ganumaa horaa bulaa deebanaa marra bisaan nu qarqaarinna ilmaan Booranaa jabaadha. Yasaniin jedhe.